hedduu takka waan gammanneef balloon ililchuu qaba. Balloon gammadee jira. Hangaatuun baaris baafte balloos baafte alhamdulillahi rabbil alamin eenyu hafe isii qofa hafe isiin hokkam taate isiinis alhamdulillahi rabbil alamin bifa kattee dandeenyuun hangaatuu jechuun harkaa baafnee jirra. Hangaatus harkaa baafnee jirra. Hedduu takka jechuun daawwattoota keenya jechuun nu gammadaan isin jira. Gammachuun balloon isin dhageessuu deemu hangaatuun sheexaan harkaa abdii harkaa baatee jirti. Galgala irraa kana baatee jirti. Alhamdulillahi rabbil alamin bakka isin jirtuu fi kana hundaas quba qabna. Alhamdulillahi rabbil alamin gooytaa galanni haa ga'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya salaamtaan teenya ta'onnee rakate bakkuma isin jirtanitti isin hageessachaa arra alhamdulillahi rabbil alamin kun isin tajaajilaa jira. Hedduu takka jechuun hedduu takka jechuun bal'oo maali jirtanii gurbaachuun abdii sheexaana sana akkam gootanii dhiiroo ijoollee ta'e tokko kam goote ganda baar jiraachuu quba qabnaa warra ettanii jechuun hedduu takka naa galatooma. Daawwattoota keenya dhugumatti hedduu takka na jaalattan hedduu takka jechuun akka na ariifattan akka na barbaaddan dhugumatti jechuun abdiin isinirraa qaba. Hedduu takka jechuun naa galatooma. Arra immoo jechuun as keenya jirra. Gurbaan sheexaan isaanii jechuun akkuma mana kiyya gartee keessatti galee jechuun mana isaa godhatee siiriidhaan jechuun akkuma gartanitti jechuun karaa alaatti fi karaa keessaatti siiriidhaan jechuun balleessee akka malee godhee jechuun itti galee jirutti jechuun arra jechuun alhamdulillahi rabbil alamin nuti sababa rabbiin namaa godha. Sababa jechuun wanni baanee micoo jechuun hangaatu sanii jecha rabbiin kiyya jechuun waan nama ajajuun dhabu waan nama gartee waa'ila takkaawwa namaa godhu hin dhabu. Micoo sanii jechuun galannis jechuun na biratti jechuun waan guddaadha. Dhugumatti daawwattoota keenya Oromoota jechuun ni beektan jeetii yaada akka jechuun ani keessa tures akka gartee gurbaan jechuun muziibaan sanna godhees ni beektanii waan hin tana sani jeesanii muuti arra wayyaayatu jechuun qaama keerraa wayyaa harkadde as ba'uun dhugumaan warra gaafa gartee dhiyoo tanaa ka gartee mana keenya sanatti itti dhiyeenes akka gartee gurbaan san nu godhe dhugumatti sheexaana ittillee seenne sheekaa wajjiin hedduu takka jechuun bal'oo hin jirjirin sheekaa dhaggeeffadhu warraan jettaniillee hedduu takka galatooma. Maaliif hin jirjire dhugumatti jechuun namni jechuun sheexaanni kun hedduu takka jechuun as keessatti jechuun nurratti hirmaatee nu hojjechaadhaaf warreen jechuun akka jawaadee kana warreen akka furmaatee warreen akka bal'oo warreen akka bahar hedduu takka jechuun nurratti wal ga'anii gaafa kanaas waan ni godhan kanaas jechuun dhamaasanii jawaadee faagaa jechuun inuma jechuun akka malee godhanii jechuun museefaa ciisee museefaa keessa jira. Inshaallah jechuun isaallee rabbiin afiyu alhamdulillahi rabbil alamin tana jee jechuun wanni isin himuu isin qabu. Akkasumatti intalati jechuun furmaatee jechuun inshaallah jechuun alhamdulillahi jechuun ol godhanne diinaaf karaa laannu diinaafis harkan kanninu abadan warra gartee siirii kanaafis harkan kanninu keessaanuma baana numa moonnaa jennee jirra. Asmaanuu gaachuun wanni isin dhageessan wanni isin dhageessisu fedhuuga gammachuu ajaa'ibaati. Osoo naaf gammaddanii osoo baariif gammaddanii osoo nama hundaaf gammaddanii arra gammachuun isin dhageessu dhufe gammachuun balloon isin nu dhageessu dhufe tun maali jechuun keessanii oolamu. Fiidootan jechuun akkuma gartaniin akkuma isin dhuftan jechuun laayik sheer godhuu hin dagatinaa. Maaliif gammachuu ajaa'ibaati. Dhugumatti balloon as ba'ee jechuun gammachuu tana gammachuu hanga hin qabne kana isinii ibsuuf deema. Maal nu ibsuuf deema balloon irra maal dhagee dhiiroo mana isaa keessaa jechuun sheexaana san beemu dhiiroo akkamii dhiiroo hangaatu akkam godhemo dhiiroo hangaatu gurbaan san fuudhemo dhiiroo akkam jechuun keessan hin oolamu. Waajjuudha jechuun dura qabdanii laatan ani jechuun hedduu takka daawwattoota kee jechuun hedduu takka jechuun naa galatooma uummanni Oromoo jechuun hedduu takka nu jaalattan hedduu takka jechuun du'aa nu gootan du'aa hin teessan hedduu takka daleeteerti galatooma isin jaa uummata kiyya qaqqaalii hedduu takka galatooma. Rabbiin nagaa isinitti haa ta'u rabbiin mataa isin dhukkubsin rabbiin fayyaa isin dhorkin ka jechuun dhukkubees rabbiin aafu ka gartee waa ta'es jechuun rabbumaan biraa dhaabbatu eegaa nutis rabbumaatu nu bira dhaabbate rabbiin isin biraa dhaabbatu garuu du'aa walii godhuun barbaachisaadha. Asmaanuu balloon wanni dhagee sheexaanii mana bal'oo keessa jira. Sheexaanii mana bal'oo keessa jira. Mana bal'oo keessa hin baane mana bal'oo san keessa jira. Duba jechuun gammachuun nu dhageessuu deemu jechuun balloon waan akkamii gammachuun balloon isin dhageessuu deemu
fiidii mootana jechuun waliin dhaqqaba laayik sheer gootanii waliin dhaqqabuun keessan bareeda hedduu tokko jechuun as ba'ee akkamatti waa hunda hubadhee jechuun isin jechuun fiidoota isin baruun gammachuu xiyyaaf gammachuu hangana hin jamne gammachuu ajaa'ibaa gammachuu dhugumatti jechuun isinillee arkuu teessan maali jechuun kan isin oolu akkuma jechuun hangaatuun dhufte jechuun xiyyaa jechuun siirii xiyyaa jechuun sheexaana xiyyaa jechuun akka malee nu godhe xiyyaa nama hunda jechuun nama Oromoo jechuun miidhuu barbaadu kan nama Oromoo jechuun ajjeesuu barbaadu akkuma jechuun hangaatuun fi jechuun baar waliin jechuun baaris jechuun isin baasaa jee akkuma dhufetti jechuun baaris qabamee jechuun hidhamee baaris jechuun bayeen hangaatuun baaris baafte balloos baafte alhamdulillahi rabbil alamin eenyu hafe isin qofa hafe isin hokkam taate isinis alhamdulillahi rabbil alamin bifa kattee dandeenyuun hangaatus jechuun harkaa baafnee jirra hangaatus harkaa baafnee jirra hedduu takka jechuun daawwattoota keenya jechuun nu gammadaan isin jaa gammachuun balloon isin dhageessuu deemu hangaatuun sheexaan harkaa abdii harkaa baatee jirti galgala irraa kana baatee jirti alhamdulillahi rabbil alamin bakka isin jirtuuf kana hundaas quba qabna alhamdulillahi rabbil alamin gooftaa galanni haa ga'u du'aayin teessan hedduu takka daleette hedduu takka gammanne hedduu takka jechuun nu gammachiiftan hedduu takka ammaasis an ba'u irratti baar ba'u irratti hedduu takka jechuun hangaatuun isin gammachiiftee waan jirtuuf dhugumatti jechuun shoora ajaa'ibaa taphattee shoora akka ajaa'ibaa shoora jechuun dubartiin taphattu dubartiin tun balleenca dubartiin tun bargoota hogguu jennu arra dhugaas yaalaal arra dhugaas yaa arra mana qullaa keessaa taa'uudha arra mana qullaa keessaa taa'uudha mana jechuun balloo mana qullaa keessa taa'ee waa inni dalagu isattis waan dhufuu taa'u walumaan arguu jiraannaa mana balloo keessa ta'a hin ta'u mana balloo siin itti godhe mana balloo immoo sheeka sanii fi sheeka biraatis jechuun qopheessee balloon itti geessee jechuun waan san achirraas baasee isaas achi keessa baasuudhaaf qophiidha. Dhiyoota lafa itti dheeyne jechuun hedduu takka jechuun kan caccabne jechuun hedduu takka jechuun dhukkeessine jechuun wanni raadachaaneef micoosanii jechuun irraadachaanii jechuun qorannee waan ajaa'ibaa jechuun ajaa'ibaatti jechuun mala micoos dhooyne agaratamtu. Yeroo san keessatti hangaatu waan naa goote qabdi. Yeroo jechuun rabshaa goonee manatti seenee jechuun abdii akkasii wal godhatu san keessatti hangaatu waan naa goote qabdi. Hangaatu achi turaatu waan naa goote jechuun ni gartan. Hogguma san telefoon qiyyaas keessanaa keessa. Yeroo jechuun gurbaachuun wal qabnee jechuun wal mittiisnee wal kofuru san kan innis daawwa fudhadhee jechuun seene san naaf gollee aartiidha sheeka jii hojii seene san yeroo san jechuun telefoon qiyyaas jechuun qishannaa deette haa galatamtu galanii isii hin badini galata si akkaan itti galchu daawwattoota jechuun mara naadhaa akkaan itti galchu dhiiroo akkamittiin galcha ani jechuun galatuma sii kana galchuun moo danda'a dubartii hangana jechuun nu dhaabbatte dubartii hangana jechuun uummata Oromoo gammachiifte dubartii hangana jechuun kiyyaa siirii kana jechuun dhukkeerraa qaaftee siin jaaladhetteeni akka hunda jetteeni baaris baaftee naas baaftee ifiifis akkas baatee jechuudha. Waaw! Maaliif hedduu takka waan gammanneef balloon ililchuu qaba balloon gammatee jira takka akka irraatti gammatee hin jiru. Maashaallah daawwattoota kee balloon maaliif ililche balloon ni gammate kaa balloon ni gammate. Ni gammade sababa jechuun balloo irratti sababa jechuun abdii balloo qabee jechuun manuma isaa keessatti jechuun dhugguree jechuun akka malee godhee jechuun yaachisee jechuun fayyaa dhorkee summii obaasee siirii obaasee waan hunda godhee sanatti baariilee jechuun naadootee jechuun dhufee achitti hidhamee jechuun hangaatuun teessota dhuftee jechuun abdii bira jirtu siin baasette guyyaa meeqa jechuun bakka gartee ani dhabsanittis mana sanarraa jiranii manoosanittis akka malee jechuun mana keessattis na godhanii hedduu takka jechuun ga'a nan laffaatee micoomsan hedduu takka dhaabbattee jechuun isallee jechuun boochitee qalbii isaa ta'e jechuun qalbii gartee uummata siiritan jechuun garagalchitee micoon dhugumatti leenca siin jaaladha jechuun boochitee balloo bakka sanitti deddeebitee si ilaalte jechuun lamadaas baaris kaydame baaftee jechuun balloos kaydame jechuun baaftee ifillee jechuun akkasitti ba'uunsi hedduu takka na gammachiise hedduu takka daawwattoota keenya gammadaa gammachuu hanga nan jaamne takkaan gammadee jira. Alhamdulillah rabbil alamin baka sin gammachiise baka nuus gammachiise baka hangaatu rabbi gammachiise baka abdi sheexaana jechuun rabbi rifachiise dhugumatti baka rabbi rifachiise wali rifachuu taa'inni ummata Oromoo kana teroorisee ummata Oromoo kana jechuun siirii dandamaasee luqmaa jechuun waan nyaatuuf jechuun waa hunda nama godhee jechuun akka gartee xiyyaa sanfaa nama godhuun ilaa amma jechuun daawwattoota jechuun qaamni kun jechuun sirrii na jedhu hojjetii yaata garuu alhamdulillah rabbil alamin lubbuun ba'uumaanu waan bareeda. Uummanni kun nama meeqaatu harkatti jechuun lubbuu isaanii bate nama meeqaatu lubbuu isaanii akka malee godhe dhugumatti yoon isin himne daawwattoota kiyya
akkana si godha. Wamundaafuu gammannee jirra baga gammaddan huliillee gammachuun hedduu takka jechuun gaa isin dhageessu teenya gammachuun teessan gammachuu teenya hedduu takka baga gammaddanii nuti illee baga gammannee wama kana jechuun isin ibsuudhaaf hedduu takka jechuun as ba'ee isaas jechuun jala irraa akka gurteenyi ibsu gaa arguuf teessanii moo sintiin daayyaa hidhatti dhufi sintiin daayyaa hidhatti dhufi moo isa jechuun lubbuu isaa dabarsuunis moo isa jechuun akka gartee hinduun akkan jiraanne godhuunis moo isa jechuun caccabsine jechuun miila kana jechuun bakka takkatti nyaachisuunis dhugumatti jechuun akka malee nu godhee jechuun nama Oromoo kana akka malee nu yaachise lubbuu tana nu fidee dhugatti duba yaa Rabbi galata keeti yaa Rabbi galata kee yaa Rabbi kiyya galanni keeti sinarraan dhufu Rabbi gaditti galanni uummataa sinarraan dhufu galanni uummata Oromoo achi gaditti jechuun galanni jechuun hangaatu narraan dhufu galata hangaatu kanaas yaa Rabbi kiyya jechuun kagalchuu naa godhe hedduu takka laffaatee hedduu takka jechuun nu kabajjee hedduu takka jechuun yoo dhaabbatte akkuma gartee nuti uummata Oromootti dhaabbannutti jechuun lubbuu sii kannite gurbaa san bira jechuun ilaa amma teessee jechuun nu jechuun lubbuu teenya baaftee ifillee lubbuu sii baraarte akkasi boonsan hedduu takka jechuun nu gammachiise baga gammaddanii baga gammanne asumaanuu irra deebinee gammachuu ajaa'ibaa gammachuu zalaalam Rabbi nu haa godhu ani leen jechuun ka galata keessanis ka galata Rabbiitis galata hangaatus ka galchu Rabbi naa godhu galata hangaatu ammoo dhugumatti gaa waan ajaa'ibaatiin hin galchaaf inshaallah hangaatuun galata guddaa hangana hin jamne narraa qabdi Rabbiin narraa galchu egaa hanga jechuun gaa isiisan jechuun bakka dheettee kana jechuun waan hundaa'u gaa iji baatu goone jechuun nama jala keenya jira sumaafuu jechuun sagaleetittis gaa hanga isin dhageessinu asumaan daawwattoota keenya jechuun nageetti nu tura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.